Innoo garaa maratee bulaa jira, agabuu bulaa jira, oolaa jira. Yaadannoon nuti dhageessisu maal godhaaf? Kanaaf namni beela'ee jiru, namni hojii dhabaa ta'ee jiru akka inni carraa hojii argatu yoo xinnaate nyaatee buluu akka inni danda'u. Adeemsaan immoo sadarkaa biraatti akka inni ce'uuf jireenya isaa fooyyeffatu gochuudhaan alatti hojii biraa qabaayidha namni as jiru kun hundi. Hojiin biraa ergamni biraa sinii kenname jiraannaan amma dubbachuu. Eenyuuf jedhee kan hojjetu himaataadhaaf jedhee baalataa'uudhaaf jedhee waalqoodhaaf jedhee yoo dhuguma nama kaayyoo ta'ee dhuguma gaggeessaadha yoo ta'ee jiruuf jireenya uummata sanaa fooyyessu yeroo hunda kan isatti dhaga'amu irra jiru sammuu isaa keessatti deddeebi'uun kan irra jiru. Kanaaf eenyurraayyuu waan biraa wanti inni eegu jiraachuu hin danda'u jechuudha. Yeroo dhimma kanarratti qoofamu qoosaan asirratti gaggeeffamu lubbuu namaa irratti jireenya namaa irratti qoosaa gaggeeffamu ta'uu isaa yaaduu danda'utu irra jira. Inni qoosus inni yeroo qoofamu dhaggeeffatus. Nuti yoo xinnaate nyaannee bulla. Namni nyaatee buluu hin dandeenye garuu meeqa jira? Miliyoonaan lakkaa'amu jira. Nu kana miti kan duuba keenyaa nutti dhaga'amu sammuu keenya keessaa duubaa kan nu dhiibu isa kana utuu hin ta'in asitti arraba babbareechifannee gabasa dhiyeessuudhaaf waan rakkasa ta'e jechaadha. Yakka akkamii akka hojjetaa jiru miti kan itti dhaga'amu isatti. Hammam yakkamaa akka ta'e silaa of ilaaluun kan irra jiru gaggeessan as jiru. Dirqamnii fi ergamni isaaf kennamee bakka jirutti jiruuf jireenya uummata kanaa fooyyessuuf inni ofii isaatii ciisee nyaataa bulaa inni kaan agabuu isaa yeroo inni rakkatu callisee kan ilaalu yakka akkasii hojjechaa akka jiruuf miti itti dhaga'amaa jiru. Isaaf asitti waltajjii amma jedhamtu kana jala ba'uudhaaf maaltu waliin dhahamee maaltu eessa kaa'ameetu bira darbamaadha. Waan gaggaarii ayinata fedhe haasa'ee dhiisee maal hin nanaa yoo nam tokko rakkoo keessaa baasuu hin dandeenye. Ani kanaaf sadarkaa dogoggoraatti utuu hin ta'in yakka hojjetaa akka jirutti of ilaaluu barbaachisa. Hawaasa irratti, uummata kana irratti si bulchinaa, si gaggeessinaa, maal si goona jennee isuma irratti deebisnee yakka hojjetaa jiraachuu keenyaan nutti dhaga'amuun kan irra jiru. Ji'a torba booda har'a wal gaheetu kada fooyyessina gara fuulduraatti akkas goone maaloo goone edda namni qabeelaan rakkatee booda jecha